الحمد لله الذي نزل الكتاب على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. خلق الإنسان من نطفة أمشاج يبتليه فجعله سميعا بصيرا. ثم هداه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. يا رب نبارك إن شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mee seenaa dhihaadhaa insha Allah. Alhamdulillah, nu bira soommanni barana bareeda, sa'aanis akka waggaa shanan takkaa jahan dabree dheertuu miti, za'uma 14 moo 5 soomannu jirra. Alhamdulillah, bareedaadha insha Allah nu bira. Isin biroo soommanni akkami? Kunooti egaa, alhamdulillahi rabbil aalamiin, fadlii fi rahmata isaatiin kaleessumaa ramadaanaaf guyyaa hanganaa hafee jechuu turre, arrammoo kunooti ramadaana guyyaa 8 irraa gaggeessine jechuudha. Guyyaa duba gartee torbaan 3 qofaatu nu hafe inshallah. Rabbiin hanga soommannis nurraa haa qeebalu, hanga duba gartee dhufuusi nagayaan nu soommansiisee warra duba gartee amatu akkana soommane kheyri ramadaanaa carraaqate rabbi nu haa godhu inshallah. Mee seenaa, baarakallahu fiikum inshallah. Arra mata duree ajaa'ibaa takkarraa hin dubbachuudhaaf dhufe inshallah. Seenaa mee invite wal godha, baarakallahu fiikum. Alhamdulillah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سينا، بارك الله فيكم، لهذا إن شاء الله. طيب، gama sagantaatti achi deemna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. Kabajamtoota obboleen Islaamaa، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbiin dandahaadhaati soommana keenya rabbi nurraa haa qeebalu. Warra bilaash dheebootee bilaash beelaawe rabbi nurraa hin taasisin. Warra duba gartee bilaash laffe'ee rabbiin naa jechaan soommannee na biraa waa takka illee hin qabduuti garagalii deemii warra je'een sanirraa rabbi nun taasisin. Duba kasaaraan guddoon san, kasaaraan guddoon ati rabbiif jechaa nyaata dhiistee, ati rabbiif jechaa dhugaatii dhiistee, ati ammoo duba gartee akka silaa yaada keetitti waan silaa lubbuun teen feetu hunda lakkistee, rabbiin ammoo ana biraa waa takka illee hin qabduuti deemii siin jechuudhaatitu kasaaraadha. Rabbi warra akka isin nu taasisini. Silattuu haqa soommanaa eeynee waa soommanutti hin jirru, haqa soommanaa guunnee waa soommanaa hin jirruuti, ammoo rabbiin kiyya dandahaadhaati rahmatuma isaatiin, fadlii isaatiin, tola isaatiin duba gartee bakka irrattillee itti nuuf guutee soommana qulqullaawaa, soommana bareedaa, soommana akkaa gara qabu rabbi nu haa godhuu isiniin jecha gama mata duree kiyyaatitti achi deemaa jechuudha. Mata dureen tiyya hattuu soommana keessaa ofirraa eegaa. Soommana keessa hattuu jira? Ee, hattuu jira. Irra hedduun namaa immoo hattutti hin beekne du. Irra hedduun namaa hattutti hin beekne. Inni immoo hattuu guddaadha duba garte. Inni immoo hattuu guddaa. Silaa waytaan hattuu ja'u qabeenya keessarraa fuudhe. Silaa waytaan hattuu ja'u waan ati qabdu takka, qabeenya ijaan mul'atu, huccuus tahu duba, uffataas tahu, nyaataas tahu, qabeenyaas tahu, maallaqaas tahu fuudhee kute wayya bar wayyaadha. Waan san ni deebista du. Waan san rabbiin fayyaa sii kennee, waan san rabbiin umruma sii dheereessee, waan san rabbiin duba yeruma sii kaninaan ni deebista. Garuu inni kuni maal hata? Imaana hata duba. Soommana keessa imaana hata. Soommana keessa hulaan azaabaa cufamtee hulaan jannataa banamti jechuun wanni imaana kee da'iifsaa, sheeyxaanni bakka malee si dhaaba, sheeyxaanni si dogongorsiisa, sheeyxaanni daangaa rabbii si tarkaanfachiisa, hundi sirraa hidhamee jira. Hulaan jannataa banamte jechuun kheyriin hundi ni laaffatti duuba. Bakka silaa ati kheyrii tana daleeydee, ifirra daleeydee, imaana kee cimsachuu qabdu, sodaa Rabbii oomishachuu qabdu, kaayyoo soommanni dhufeef san as keessatti silaa agarsiisuu qabdu, moor ati imaanni kee gabbu'aa deemu jira jechuudha. Moor ati imaanni kee gabbu'aati deemutti jira jechuudha. Maaltu imaana kee kana akka inni gabbu'aa deeme godhe? Hattichi guddaan imaana namaa nyaatu kun kami? Hattichi guddaan hojiinsaa imaanuma namaa saamuu ta'e kana kami jennaan, Facebook kaniin amma irraa haasawu jiru, kan ati anis taane halkanii guyyaa duba irraa dhaabbachuu hin dandeenye, haraaraa nu tahee, dhiiga keessa nu seenee, ibaadarraa nu shaakalee, quraanarraa nu shaakalee, haqa soommanaa sanillee soommanuu nu dhoorke duba garte. Haqa soommanaa sanillee guutuudha nu dhoorke duba garte. Irree hedduun nama maal akka Feesbuukni ta'e hin hubanne duba. Darsiin hordofa ja'a, quraanaan hordofa ja'a. Wa inshaa Allah darsii soommana booda hordofta. An wallaahi jecha kanaan sitti himuu dhufe. Darsii sheekh abbaa fedhe haa ta'u, anallee maan ta'in anarraa dhaggeeffachuu jirtaami, soommana booda nu hordofta inshaa Allah. Barana cufi inshaa Allah, yoo rahimni, firri, haati, abbaan ati asirratti qunnamtu fardiin si qunnamsiistu jiraatte, ol bahi, ummaa akkami, assalaamu alaikum, baabaa akkami, yoo dirqamni irratti si baasu jiraate bahi. Takkaa yooni fi dirqamni namaa wajjin wal si qunnamsiisu jiraate ol bahi malee, baatii tana rabbumaa kanni, baatii tana rabbumaa kanni, biraa galii siin jee Feesbuuka du biraa gali du. Baatii takkitii tana biraa gali, adaraa adaraa. Yeroon tuni akka yeroo taaniiti miti. Feesbuuka gubbaa teessee darsiin hordofa osoo jettuuti wanni biraa siin deemti. Darsiin dhaggeeffadha, quraanaan dhaggeeffadha, maarreen godhu osuma jettuuti wanni biraa siin kutti duba gartee. Wayita soommanni dhumate ati akkuma soommana duraatitti jirta. Soommanni dhufe, kheyrii soommanaatirraa watakka wanni ati saammante hin jiru. Qur'aanni ati qaraatee sawaabni ati dalagatte hin jiru. Sa'aa dhiirti halkan dhaabbattee Rabbi boochee Leeylatul Qadrii kadhattu ati Feesbuuka gubbaa jirta. Feesbuuka gubbaa taan naanneessita. Billaahi alaykum, namuma baatii tana keessallee osoo Rabbi sodaanne Feesbuuka gubbaa ta'e siyaasaan mataa nama uwwisu barbaadu jira tu. Ati osoo taan naannessitee, maasha Allah, baga siin gee, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, osuma tanaa fi taaniin jettu soommanni kote tu. Soommanni hunoo dhub torbaan takka hangam takka salaata sirri salaatu jirta ati. Meeqaantamii meeq osoo Feesbuuka gubbaa taa'eetuma subiin dabarte du. Gariin namaa soommana halkan qama'aa buluma saadu bagarte. Halkan qama'aa bulee osoo Rabbiin zakkarre, osoo Rabbiin faarsine, osoo Rabbiin kadhanne duba gartee hiraaba je'ee gaa waan Rabbi isaa qoodee nyaate, achi booda mirqaanaan firraa cabsa je'eetii Feesbuuka qabatee ta'a. Qabii dubbii. Osuma Feesbuuka kanaan taa'uu gizee asriin geesse hirribni isaa dhufa. Asriin gizee gizee zuuriin geesse hirribni itti dhufa. Ha hugguus rafe, hugguu ishaa'idhaa dirqitti tumanii lafarraa kaasan. Dirqitti osuma inni Feesbuuka gubbaa taa'e oduu tana numa laalu, viidiyoo kana numa laalu, ta'aniin osoo maarree numa ja'u, kaaniin osoo maarree numa ja'u, zuhriin gizee geesse ijji tuni walit deemtee mataan kun isa baqaqee dadhabee amma gaagachiisa duba. Ha hugguus rafe, zuhrii yallam salaanni dabre, asrii yallam dabre, magriibni hin jiru, hunoo gizee ishaa'idhaa dirqitti ulaatti tumanii cafaqanii hirribaa kaasan. Wayita san ha if jibbe kana laal, ha dham'e kanaatitu akkanatti achi deemaa duba waan harkate cillim godhee ammaas jimaa barbaada deema. Qabi dubbii. Ammaas jimaa barbaada deema. Amma gaa hugguus gattaa'ee manzuumaa isaa dhaggeeffatus dhaggeeffatee, nashiidaa isaa dhaggeeffatus dhaggeeffatee, hugguu subiin geesse hiraaba je'ee nyaate, subii salaate, achi booda ta'a ammaas Feesbuuka gubbaa. Inni akkanuma saasoomana baatii guutuu. Akka isaatiin ibaada jira duba. Akka isaatiin ibaada jira ammoo hasaara jira duba. Hasaaraa guddoo. Wanni niin hattuu jeef kanaaf duba. Ati hin beektu, inni imaana keessa nyaata duba. Za'aan nuti Feesbuuka gubbatti gubaa jirru, yoo akkam xiqqaatee xiqqaate, wallaahi guyyatti irra xiqqaan namni ani Feesbuukaan fayyadamuu jiru irra xiqqaan sa'aa 2. Sa'a 2. Wallaahi lazim. Gariin namaa soommanuma feesbuukuma ibaadaa sehee daayi oluma darbaa deema, waan harkee hunda share irra gattaa'a duba garte. Gaddeebi'ee lubbuu isaati irratti hangam takka Rabbi zakkaree, hangam takka Quraana qara'ee, hangam takka salaata taraawii salaatee. Saahiba kiyya tokko natti hime, wallaahi dhugaasaati, waan san qoradheen arge. Irree hedduun warra feesbuuka gubbatti yeroo isaanii gubaa warra ibaadaa godhuu keessatti akkaan dadhabaate naan jedhe. Wallaahi irree hedduun warri feesbuuka gubbaa taa'ee yeroo gubaa warra ibaadaa godhuu keessatti akkaan dadhabaate qabii naan jedhe. Irree hedduun warra feesbuuka gubbaa taa'ee nama barsiisna je'ee deemu warra salaata subii sirritti salaanne naan jedhe. Waaniin an jala deemee arke abalu abalutti beekutu. Salaata subii salaati siin jaa feesbuuka gubbaa taa'ee. Maqaa ustaazaa himataa, maqaa sheekaa himataa, ifi immoo salaata subii bira hin jiru. As gubbaa taa'ee yeroo gubee saatam xumaaninaan salaata, ijji dadhabde, sammuun dadhabe. Kana jennaan kute namni kun khalaas. Akkana dubbiin kun dhugaa jiru. Waan inni si dhoysuu miti du. Waan inni si dhoysuu miti, dhugaa jiru. Irra hedduun warri feesbuuka gubbaa taa'ee nama barsiisna jedhee deemu nama salaata subiit irratti akkaan dadhabaati. Koos wanni kun ija nama miidhaa, wanni kun sammuu nama nyaata, ni dadhabdaati ilma namaati. Energy nyaattu ati. Ni dadhabda, sammuun ta'e irafti feeti, hirriba feeti. Subii duram daqiiquma 10 kutte ati. Nuti zuuruma faa if harkitatu. Za'a maleekaan Rabbii dhuftee abalu arkame, abalu arkame jettu ati hin jirtu duba. Hin jirtu, masgaba maleekaa keessa hin jirtu ati. Ati duba gartee masgaba maleekaa keessa hin jirtu. Dhagayi yaa obboleettii tiyyaan, dhugaa jiru sitti hima. Yaa obboleessa kiyyaan, dhugaa jiru sitti hima. Waaniin si jaaladhuufin sitti hima. Namni feesbuuka fayyadamu guddaan tokko an. Soommana kana keessa akkasumatti firraashim godhee kaayan. Yeroo takka takka ol baheetiin waan namni ittiin habare irraa nan dhabin du'aayii ol darba. Yeroo takka takka yoo dhaamsi bareedaan jiraate share godha. Dhiisee biraa deema. Khalaas. Gattaa'ee Quraana qaru, lubbuu tiyya irra dalaguun qaba. Lubbuu tiyya leenjisuun qaba. Lubbuun na dheeboote. Qalbiin na goggoge. Qalbiin na dheeboote. Qalbiin tiyya Quraanatti haajamte amma. Qalbiin tiyya ibaadatti haajamte amma. Qalbiin tiyya salaata taraawii salaatuudhatti haajamti. Qalbiin tiyya salaata shanan tiifachuudhatti haajamti. Qalbiin tiyya harka lameen kiyya Rabbitti ol kannee Rabbitti booyuudhatti haajamti baatii tana keessa. Ittiin dhufa, baatii 11n qaba feesbuuka ittiin dhufatu. Kanaaf darsii sheekh abbaa fedhee haa ta'u ittuma dhiisi, cufiiti gama Rabbii deebi, sin dabrin duba garte. Hadiisni ati soommana keessa feesbuuka gubbaa teessee baratu tokko hin jiru. If hin sobin. If hin sobin. Ibaadaan ati feesbuuka gubbaa teessu tokko hin jirutu. Imaanni ati feesbuuka gubbaa teessee ida'attu tokkollee hin jiru. An dhugaan sitti hima. Baatiin deemuu jirti. Amata dabre kasi wajji soomane meeqa awwaalteeti. Kunoo guyyaa 8 dabre, guyyaa 8 kanaa sirri soommanne moo sirriitti hin soommanne Rabbitu beeka. Haqa soommanaa san akka dhugaa Rabbiin nurraa barbaadu jiru sanitti soommanu jirra. Mee baatuma takkitti tana if qabnee waa hunda wali cufnee salaatuma shananuu masjiida salaatu jirra. Sadarkaa adda addaa yoo hojjanne tan arkannu, darajaa adda addaa, sawaaba adda addaa baatii tana keessa yoo hojjanne tan arkannu arkachuu dalagu jirraa duba. Gariin shamarranii maashaallah soommanni dhufe dur footoo feesbuuk irratti hartee hartee hartee, amma soommanni gizee dhufe uggu takka Kaabaa gubbaa keessii, uggu takka masjida gubbaa keessii, yookiin ta akkam duba xiqqashoo ijaaba uffattee teechi gubbaa keessi feesbuuka gubbaa. Zeen amma nashiidaa share gooti, hadiisa share gooti, salaanni asii salaatamu jira, taraawiin asii salaatamu jirti, Quraana hangam takka qaraatee yoo jetteeni, Allahu a'lam. Allahu a'lam tu. Si galee, kanaaf baatiin tuni baatii namni qalbii fiitirratti hojjetu namni. Baatii namni qalbii fiitirratti hojjetu baatiin tuni duba gartee. Baatiin tuni baatii namni qalbii fiitirra dalagee hojjetee imaana isaa cimsatee Rabbitti akkaan dhiyaatu duba gartee. Kanaaf feesbuukni irra hedduu waan kasaaraa nama naqaatirraa, irra hedduu waan yeroo namaa balleessaa. Irra hedduu waan ibaadaa rabbiitirraa si dadhabsiisa. Irra hedduu akka ati waajiba rabbiin sirra kaaye gadi hin geessine si dhorkaa keessaa guddaan feesbuuka duba garte. Yoo darsii barachuu feete hunoo wassaappiin deem, quraana qara'ii dhaggeeffadhu, gorsa bareedaa maashaallah dhaggeeffadhu duba garte. Karaa hedduu jira duba garte. Garuu feesbuuka gubbaa teessee messenjera kee bantee nam kun meeqaan assalaamu alaikum jechaa ooltee, waytaa ati ganama tana jalaa salaamtaa deebistee dhaan fixxee maghriba azaane, anta maa sallayt walaa qara'at walaa zakkarta rabbak. Yaa habiibi, yaa habiibi, hin taphatin, hin taphatin. Wallaahi yeroon deemaa jirti. Dhiirtii bar dhiirtii soommanni gizee dhufee firaasha sii qabattee masjida rabbii galtee osoo quraana numa qaraatu, timira takka nyaachaa, garaa hidhachaa osoo numa qara'u, osoo rabbiin numa booyu, osoo salfii duraatitti numa fiigu, numa qara'u, halkan sa'aa takka rafaa akkasii, yaa rabbi baatii tana amata godhi ja, yaa rabbii kiyya baatii tana amata godhi, yaa rabbi baatii tana hin baasin. Dhiirti akkasi jirti du. Ati immoo feesbuuka gubbaa hafarsu jirta, teessee dabaddabi dabaddabi duba gartee. Kanaaf duba gartee, yaa obboleeyyan kiyya, yaa obboleeyyan, baatii takkittii tana wa takkan taatu, wa takkan taatu, walaa ka hadiisa himtu, walaa ka ustaazaatis haa ta'u, abba fedhe wa takkan duutu, wa takkan taatu. Feesbuuk yoo lafa keessee gama rabbi achi deebite tu. Wanni ati duba gartee sirraa faa takkan jiru, wanni sirraa irra taa takkan jiru, wanni si ida'amaa takkan jiru. Wallahi cufii kaayitii taayi quraana qare, inumaatu hafuura ijjite hafuura si baafatte, sammuun te hafuura si baafatte. Boo ulamaa'iin gurguddoo wanni nu barsiisan dhagaanaa sitti hima. Ulamaa'iin guddoon wanni nu barsiisaa kuno deema Sheekh Adam Tulaa faa laala, Sheekh Musaa Su'aalaa faa laala, Sheekh Amma Watar faa laala. Baatii ramadaanaa keessa majlisaa huu cufan. Beeki, majlisni bakka silaa hadiisa rasuulaa itti qara'an alayhi salaatu wasalaam, bakka silaa diinaa itti baratani, bakka silaa ilmi itti baratani, bakka silaa rabbi wajjin akkaan itti wal qunnaman majlisaa. Beeka sigale mokkam akkasii wajjin sheekootiin gurguddoon tun majliisa cufaniiti namuutu duba gartee mataa isaatiin rabbi walitti bahuuf deema. Ka majlisni cufamu ati akkami feesbuuka duba baatii tanaaf lakkisuu dadhabde? Qoy, ni duutaa? Hay, ni duutaa? Gariin namaatii jira, gariin namaa namuma wahii himnaa je'ee deemu, namuma waan rabbiitiin dubbadhaa je'ee deemu, yoo guyyarraa poostiin goone an follower harkadhuu ja'a. Yaa obboleessoo, sa'ati faaruu namaa barbaadaaf himu jirtamoo, na harkaa na dhagayaaf himu jirtamoo, follower barbaaduuf himu jirtamoo? Abalu follower hangas qabaa, abalu like hangas qabaa, abalu share siin ja'an, haya maali? Qoy, kun 100 qabaattee, 2 qabaattee, miliyoona qabaattes, nothing, watakkaa miti wallaahi. Hay, siin jee namni si maali? Nyaata si maallaqa sii kanne? Ani yoon guyyarraa akkan postiin goone isaan ganan gana keessa yoo wal hin darbine bakka hay ol darbu baattu maal taataati? Hay, maaltu waa gaaja? Idan hugguusan da'waan itti godhu jirtu faaruu namaa barbaadaaf godhu jirta. As gubbaa teessee follower barbaaduuf deemu jirta. Hayyoon tee rakkoo badii namni hojjetu siyaachisuu dhabee, haraam namni hojjetu kuni siyaachisuu dhabee, daangaan rabbii kan tarkaanfatamaa deemaa jiru kuni, diinaan rabbii kan cabaa deemu jiru kun siyaachisuu dhabee, ati sha'niin kee, kaayyoon kee follower akkamittiin harkadhaa, like akkamittiin harkadhaa, akkamittiin peejii tiyya tana gabbisaa qofa duba kaayyoon ta'e. Then anta muraa'i akkas taatu. Rabbi biroo takka hin qabdu. أنا أغنى الشركاء عن الشرك akkas jee rabbiin keenya. Ani dureessaa nama na cinaa waa qabuuf. Ulamaan gurguddoon majliisa cufaniiti darasaan boo deema. Baatiin baatii rabbi itti gabbaran, rabbii keessan gabbara, ganda keessanii gala, masjida keessanii gala, da'waa godha, rabbii wali baha, qalbii teessan cimsaa. Beekisan dura amata guutuu qalbuma cimsaa bahanii bar. Wallaahi bara amata guutuu qalbuma nyaachisaa bahan, amata guutuu qalbuma gabbisaa bahan, amata guutuu imaanuma isaanii cimsachaa bahan, waa biraan biran goone. Akkasiin wayta ramadaanii dhufe majliisa cufaniiti namuu duba garte. Ulamaan gurguddoon asiimutuun hundi hundi kaan quraana qar, rabbi gabbara, zikrii godhatu. Idan ati feesbuuka osoo mana keessa yoo cufte wata takka sirraan irratu. Silaa wanni cufamuu hin qabne majliisa. Beek, majliisa ilmiiti wanni cufamuu hin qabne. Wallaahi wanni cufamuu hin qabne majliisa ilmiiti. Ulamaan sanuutti yaaddee, namni kuni sammuun isaa hafuura baafachuu fedha. Namni kuni ifii mataa isaatiin Rabbii wajjin walitti haasa'uu qaba. Namni kuni mataa isaatiin Rabbi dhiyaachuu qaba. Qalbii isaa imaanaan cimsuu qaba. Haa amata guutuu imaana cimsaa beekasiin duba majlisa cufan. Ati amma soommanni seennaan ammuma Feesbuukattuu baateewu. Hayyi. Ati duba gartee ammuma Feesbuukattuu baateewu. Dhiifama naa godhi, Abu Jaafar, niyyaa namaa Rabbii beeka. Ani niyyaa namaatirraa dubbachaa hin jiru. An keessa namaatirraa dubbachaa hin jiru. Ammoo dhugaa yoo walitti dubbatan firummaan hin baddu. Feesbuuka gubbaa yoon an guyyarraa waan hangana share hin goone follower hin arkadhu nama jeesi dubbatu, kun niyyaa isaatu baase siime. Niyyaa maalirraa dubbatta kan Ustaaz Abu Jaafarati? Afaaniyu baafatee yoon isaa hangana hanganatti waa post hin goone, yoo waan hangana hanganatti waliin darbine follower hin arkadhu. Ani peejii kiyya kana guddisuudhaaf irra dalaguun qabaa siin jaa. Hay, idan inni peejii gabbisuuf dalagu jira moo Rabbi jechaa dalagu jira Feesbuuka gubbaa taa'ee? Niyyaa namaatirraa dubbachuutti hin jiran. Keessa namaa ka beeku Rabbum. Ana ka dubbatus kana beeku Rabbum. Ammoo waan jiru walit dubbachuun waa takka rakkoon qabu, inshaallah. Kanaaf duba gartee irra hedduu warra Feesbuuka gubbaa taa'ee waa dubbatu, irra hedduu warra Feesbuuka gubbaa taa'ee waa hafarsu, mee hangam takka Quraana kattamte? Allahu a'lam. Hangam takka salaata sirrii salaatu jira? Allahu a'lam. Hangam takka ibaadaa sirrii gaggeessu jira? Allahu a'lam. Rabbumaatu beekatu si galee. Kanaaf duba gartee obboleeyyan kiyya, Feesbuuka baatii 11 itti baana, itti dhufna. Baatii 11 itti dhufna Feesbuuka duba. Baatii 11 qabna, itti dhufna. Ammoo baatii takkittii tana isiinu torbaan 3 hafe dhiisneef wanni nurraa irra taata kan jiru. Masjiida deebinee, Quraana Rabbi deebinee, Rabbii keenya gabbarree, qalbii teenya tana imaanaan haa cimsinuu. Wanti kuni nama hedduu kararraa deemaanii jira. Wallaahi lazim, nama hedduudha duba osoo hin beekne imaanni harkaa deemaa jira. Osuma Feesbuuka gubbaa taa'u waajiba Rabbii ka dabarsaa jiru hangan qabu. Osuma Feesbuuka gubbaa taa'u dirqama Rabbii ka gaggeessutti hin jirre hangan qabu. Kanaaf baatiin tunii fi baatiin biraa tokkoo miti. Yeroon tunii fi yeroon biraatillee tokkoo mititu. Yeroon tuni yeroo akkaan qaaliidha. Yeroo Ramadaana keessa yeroo akkaan barbaadamtu. Warri qabrii jiru osoo taatee fi Rabbiin lubbuutti deebisee umrii isaanii guutuu soommanan hawwantu bagarte. Kanaaf baatii tanan taphatinaa. Yeroo tana bilaashitti hin gubinaa. Yeroo tana bilaashitti hin israafinaa. Walit dhiisaa, waanuma social media jiru kana firraa cufaati. Mee kheyrii takka tabaatii Ramadaanaa tana keessa dhiistee deemtu takka, tan lubbuu teetirratti asara si uumtu, tan aadaa godhattu takka, Quraana qara'uu haa ta'u, salaata sunnaa jabeessuu haa ta'u, halkan kaanii salaatuu haa ta'u, halkan kaanii witrii salaatanii du'aa godhachuu haa ta'u, halkan kaanii Rabbi zakkaruu haa ta'u, waan takka irratti ifaaleen jisnu. Antanaan jechuudhaaf dhufe duba garte. Antanaan jechuudhaaf dhufe. Rabbiin dandahaadhaati waan imaana keenya da'iifsa, waan imaana keenya nu tuttuqa, waan imaana keenya nu harkaa balleessa kamiyyuu taanaan Rabbiin kiyya nurraa haa qabu. Gabaabumatti baatii tana keessa Feesbuukni bu'aan qabu, an dhugaan sitti hima. Baatii tana keessa yoo duraan darsii hordofu jiraatteesi, darsii inshaallah Ramadaana booda hordofta. Amma sii fi lubbuu teetan, sii fi Rabbii keetiin baatii itti wali baatu, inshaallah imaana kee jabeeffadhuu firra dalagi, firra dalaguun si qabdi. Hangas jechuufiin as bahe. Galatoomaa, ulfaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.